نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزاء آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin Ramadaana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Qur'aanni nuti qaraane warra guyyaa qiyaamaa isaaniif ragaa ba'u Rabbi nu haa godhu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Warra ibidda jahannamirraa bilisa ba'e Rabbi nu haa godhu. Aya. Waa'ee itikaafaa har'a dura guutuu si haasaweetiin jira. Garuu yoo amman tana wallaahi gaafanne, Rabbii beekaan siin jaa deebisu. Itikaafa jechuun maal jechuudha yoo jettee gaafatteen. Itikaafa jechuun akka afaanitti luzuumu shay, waan tokko qabatanii taa'uu jechuudha. Wa habsu nafsi alayhi, waan sanirratti lubbuu ifii hidhuu jechuu itikaafa jechuun. Waan takka qabattee taa'uu, waan sanirratti lubbuu kee hidhuu. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa je, wanzur ilaa ilaahika alladhii dhalta alayhi aakifa. Gartee Rabbii keessan gaa gabbaramaa keessan qabattee ka dhaabbatte san laalii jeeni bar. Nabi Muusaatu alayhi salaam gartee kaa Rabbiitu ja'ani Muusa Saamiriidhaan waan san qabattee lubbuu tee achirratti hidhuu jechuudha. Akka shari'aa Islaamatti itikaafa jechuun almuqaamu fil masjid, masjida keessa taa'uu jechuudha. Min shaksin maqsuus, isa qopheeffamaa ta'e tokko irratti. Alaa sifatin maqsuusa, sifaanis haalli ati irratti jiraachuu qabdu qopheeffamtuu ka taate, lillaahi ta'ala, Allah olaanaa ta'eefin sin jedha. Waan takka bar beeynii godhuu qabnaani malee akkanumatti saahibtichi kiyya itikaafa seeneef wannin seenu hin jiruun sin jedha obboleessa kiyyaan. Beekuun qabaan maaliifin itikaafa seenaa? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, Rabbi beekaan sin jedha, yoo ammaan tana maaliif itikaafa seentee yoo namaan jette siif hin deebisu. Namni seeni ammaan tana as keessaa nu deebisa. Maaliif seente? Ni jirtaa keessa? Maaliif seente? Ijoollee dirree dawaa akkanuma dhalaa yoo jette faa waan biraa si kaastifu. Maaliif seente itikaafa? Mee nama naa himu. Homaa takka kaameeraan isinirra hin jirtu, anarra jirti yaada. Akkasimi eegaa mul'atu jechuu fedheeti ati. Haaya qarriinfoo ta'eetiin qabadhuun. Allaamatu Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Wanni Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama itikaafa seenee fi qalbii ofii qulqulleessuu fi isiin tuni mootiidhaan siin jaa. Isiin tollaan qaamni guutuun tolee jira. Isiin bannaan qaamni guutuun badee jiraan siin jaa. Isiin tuni qulqullaa'uun, isiin tun toluun addunyaa fi akhiratti milki. Isiin baduun addunyaa fi akhiratti hongoodhaan siin jaa. Mee ilaali egaa, soommanni wanni dhufeef wanni guddaanuu maali? Tarbiyaa nu barsiisaa hin jenne. Tarbiyaa san keessaa maali? Namni jaartii qabu jaartii tee wajjin heewasamtee jirta, ilmaan kee wajjin heewasamtee jirta, dalagaa wajjin heewasamtee jirta. Yeroo ammaan tana itikaafa seentu waan kana cufarraahuu baatee jirta obboleessoo. Nyaataasis yeroo Rabbiin nyaadhu siin jee, akka ammaan tana sharxii miti adaanni sila akka keenya sharxii taate asitti. Yeroo adaanu san malee kaa wayii nyaataa magriba nyaata isa sanirraa is laal. Maaliif kaa garaa yeroo guutame obboleessoo barra hin yaadduu, warra hin yaadduu. Soommanni san nu barsiisa. Yoo nuti garaa keenya guutanne fadhii si gadhiisa nyaatni. Dardara ammaan tana yoo laalte maali, ra'eettii Abdilqaadir eegee micciiree gadhiise wanni fakkaatuuf maali? Soommanni san lubbuu teete harka kee keessa deebisa. Eegaa mucaa ammaan tana soommana qabuun intala yoo isa dura dabarte ol gorogatee hin laaluun hin sin jaa. Beelawee jira kaa akkamii wanni inni yaadu waan biraatiin sin jaa. Tana qalbii tana qulqulleessuu fi karaa Rabbii deemuufis waan kanarraa qulqullaa'uti malee deemuu hin dandeessu. Karaan dheeraadha beeki obboleessa kiyya. Karaan isaa dheeraadha. San fadhii ifiitirraa qulqulleessu, nyaatarraa qulqulleessu. Yeroo san karaa san deemta. Yoo qalbiin teenya tolte wahayyuu keenyaatu tolaan sin jaabar. Maaliif Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam كما في المتفق عليه من حديث نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال وفيه سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب جي ندغيا جي قام خنا خيسا فون شيلچو نيادمو تاتو تكاتو جرا. Yoo foon san tolte qaamni guutuun tolee jira, yoo foon san badde qaamni guutuun badee jira. Na dhagayaa, isiin san qalbiidhaa jee. Hammeenya qalbii teenyaa Rabbiin nu haa tolchuun sin jaa. Dhukkuba qalbiitirraa Rabbiin nu haa fayyisu. Dhukkuba aylii ka qalbiitii fi ka qaamaatirraa Rabbiin nu haa fayyisu. Isiin tun fayyuun akkamii fayyiti? Akkanumatti hin fayyitu bar. Iimaanni yoo zayyadee fayyitiin siin jaa. Iimaanni akkamii zayyada obboleeyyan kiyya? Eega namni jecha laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah jee salawaatullaahi wasalaamu alayhi qalbii teenya keessatti firiin takka iimaanni xab je'ee jira. Abbaan firii sana obboleeyyan kiyya waan nyaachuu qabu isii nyaachisuu, bishaan dhuguu qabdu isii obaasuu, akka nama eerutti isii tajaajiluu qaba. Yeroo san mukni kun guddatee guddatee Arshii fi abbaa arshiitti rarra'aa yookaanuu sagaraa fi dhoqqee rarra'aan siin ja'a. Nama fadhinnaa isaa tumaaf jiraatu hin agarree. Akkas si gooti yookaanuu Rabbii qofaaf akka jiraattu si gooti jalla jalaalu Rabbii. Tanaafi Allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu wa akrama yeroo raftu qalbii tee tana laalii ji. Qalbiin tun jawwaala garte yeroo raftu eessa deemti qalbiin tee? Obboleessa kiyya, karaa arshii, karaa samii ol deemti moo karaa sagaraatii fi karaa dhalaa deemti? Yeroo hirriiba irraa kaatu, dura yeroo kaatu wanni yaadattu maali? Namni muslimaa yeroo dura hirriiba irraa ka'u Rabbi yaadata. Ammaan tana yeroo dura hirriiba irraa kaanu nuti maal goona? Social media moobaayilii baasteeti Facebook seentamii. Eega saa wallaa masaa. Dhukkubsata aadaa wal nama lama dhukkubsata. Ilaal isi namni yeroo dhukkubsate haakima deema, if tajaajila. Aboo iidi dhiyaate huccuu haara'ee bitata. Mataa dhukkube kiniina fudhata, yoo hin qabaanne ollaa dhaqaa. Yoo qalbiin isaa dhukkubsatte ammoo haakiman dhaquun sin jaa. Haakimni qalbii ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqaa bar. Rabbiin anaafis nu jara sanirraa Rabbiin waa godhu. Ulamaa'ii diinarra nama guddistuu fi warra karaa Rabbii nama yaamu, warra dhugaa san isaaniif himuu qabda rakkoo ta'e. Yaa sheekana, ibaadaa godhuu ni feeti, if hifadhee maali furmaatni? Isii tana iimaanaan jabeessu. Eegaa amma jecha dhugaa san jenne, salaata shanan salfii dura salaatuudhaan sin jaa obboleessoo. Salaata salaanne kanaas sunnaadhaan bareechuu qabnaaniin sin jaa. Eegasii Qur'aana qara'u, baatiin isii baatii Qur'aanaatii miti. Amma iitikaafa guyyaa meeqa arraan tan? Shan, jaha. Akka heeratti kaa ammaan tana isin hoggu takka kattamtanii taraa lammeessaa juula juuza 20 irra jiraachuu qabdan akka heeratti. Akkas ni jirtanii isin keessa. Guyyatti juuza 10 jechuun. Gabaabduu malee wallaahi guyyatti juuza takka ni danda'ama. Warabbil ka'aba oduun mujaamalaa sin goone. Juuza 10 likki dandeessa qaroo guyyaa jirtu. Asrii booda boonteetiin sin jaa. Eegaa assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah jee teessee azkaara as gubbaa jirtuun dhuftee jechuu zikrii gootee san booda Qur'aana suutatti yoo qaraate wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru juuza 5 ni qaraata. Suuta jettee. Subii booda yoonin juuza 3 qara yoo. Eegaan zuhurii salaate juuza 2n qara. San booda daqiiqaa 40, daqiiqaa 50 yoonin suuta qare. San booda xiqqoo ilammaan sa'aa 9 fi cinaa, toora sa'aa takkaa fi cinaa ni rafa. Warabbil kaabaan sin jaabar. Tanaafin sin jee cal jennee saahiboota keenyaa seenee seenneen sin jaabar. Hin dhawannee kaalkuleeta. Tanaafi amma as teessa yeroo kaan ta'e as keessa ammaan tana reefuun tana rabshaatu ture dheeyxeetitti xaaqee tallaalta. Maal wali qabna rabshaa boombii naa buutu eesha amma ni ana. Sin jee bar laal kophaa ibaa waan takkarra taa waan san qabattee taa'u maaliif ni beektaa akkaan nuun jee bar. Wallaahi ani ija tiyya dura qalbii tiyyaatuutu booyaan sin jaa dardaraaf. Maaliif akkaan ka dabare jee mujaamalaaf arraba kiyyaa muraan sin jee baran. Sodaa namaatiifis hin usuu, hin usuun sin jaa. Namni na jibbu na jaalatu annaan hin geenyeen sin jaa, obboleessa kiyya. Aw akkaan sin jee akka wal beeynuun sin jaa. Nin jaa Qur'aanaa fi hadiisa dhawee malee siif hin je'u. Cal jee hin je'u. Jaalalti teessanis qalbii tiyya keessa jirtiin sin jaa. Tanaafin sin jaa. Humaa takka isin irraanfadhu. Akkasitti danda'ama. Isii tana, obboleesso. Isiin tun yoo tolte, yoo bareedde, Rabbiin maal nuu godha ni beektaa? Qalbii teeti sii ibsa. Eega qalbii sii ibse, fuula kee sii ibsa. Eega fuula kee sii ibse, rizqii sitti ballisa. Eega sii maal sii godha ni beektaa? Namni mu'umina ta'e akka si jaalatu godha. Obboleessoo, mu'uminaan je'i haasida fuula gurraachaan baanu. Haasidni fuula gurraachaa hanga feete yoo gaarii taate sin jaalatu. Abadan. Maaliif? Waan san ati si jaalachuuf waan san dhabuu qabdaati. Yoo beekumsa qabaatte, yoo beekumsa dhabde, yoo da'awaa goote, yoo da'awa irraa baatee mana ciffara galte, yeroo san jaalallee keeti inni. Maaliif? Waan ati qabdu dhabde kaa. Mu'uminaan baana, obboleessa. Rabbiin anaafis nuu mu'umina nu haa godhu. Inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahumur rahmaanu wuddaa. Isaanowwan Allaahatti amanan jalla jalaalu, ammallee dalagaa gaarii warra dalage, Rabbiin jalla jalaalu Rabbii ifiif si jaaladheetiin mu'mintoonni akka si jaalataniin godhaa jechuu jira bara. Wayi, jechi kun jecha kiyya moo jecha maliki? Jalla jalaalu hin siin jaa. Jaalala qalbii mu'minaa keessa sii darbaa. Eegas yoo maal sii dabarsanii beektaa? Eegasii maal sii dabarsa? Rizqii si ballisa jenne. Diinni akka sii galu si godhaa, obboleessa kiyya. Rabbiif ajajamuun diinni akka sii galu si godhaa. Ammaan tana fitnaa meeqaa jiraa hoggumee qoolen jenne, fitnaan bakkuma lama qoodamti. Fitnatu shahawaa, fitnatu shubaha. Fitnatu shubahaan yoo sheekha akkaa gara qabu jala teessee if hin khaarrijne hin baatuun siin jaa. Fitnatu shahawaan hanga feete yoo guddatte tawbaatu sirraa haqaa. Farshoo fitnatu shahawaa, dhalaa fitnatu shahawaa, aangoo fadhuu fitnatu shahawaa, ilmaan fitnatu shahawaa, horii qabaachuun fitnatu shahawaa. Yoo namni zinaa godhe fitnatu shahawaa. Illaa man taaba wa aamana wa amila amalan saalihan fa ulaa'ika yubaddilu Allaahu sayyi'aatihim hasanaat. Ati guyyaa gama Rabbii deebite, guyyaa keessatti ta'u galgala keessatti ta'u, dilii tee sana akka hin jirre sii godha. Haasida fuula gurraachaatu si hamata malee Rabbiin ani dilii san khayrittiin sii jijjiiraa sin jeera. Fitnatu shubhaa garuu yoo sheekan qabanne jalaa ba'uun jabduudhaan sin jaara. Waliin agarraamii miidiyaa keessatti shugguxii bar rasaasa nyaachiseetiti shahaadaa qabadhu jeeniiti ajjeesaanii bar. Ni himtaaf sirraa maa iqbalish kaafiraa sin jaa. Akkas namni nuun jechuutti hin jiru. Kan salaanneen nuun jechuu jiraa bar. Kan salaanne moo. Maa isallish anta kaafir, maaliif anta wahaabi, maa isallish salaata subii, maa isallish. Obboleessoo, sifaa munaafiqaa qabda. Rasuulaa siin jee salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Ati nama kafarsiista, ati fi sifaa munaafiqaa qabda. Yaa haasida fuula gurraachaa. Ida qulloo. Qalbii, qalbii, obboleessoo, qalbii tanan rakkachuudhaan siin jaa bara. Huccuu fi nyaatatti miti. Qalbiif rakkadhu. Ibaadaan akka sii laaffattu si godhaa yoo qalbiin tolte. Yookaanuu kaslaana. Ajallakumullah, amata 2 duraan siin ja'an. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru. Isma kakuu isiitiif anaatu gaafatama. Nam 15 masgiida seenanii warra salaanni isaan dabareen beeka'an. Gurbaa iitikaafa seene, salaata zuurii kan salaanne, asrii kan salaanne, maghriiba sa'aa 12 irratti ka'ee nama namarra dhadheeratuun agari'an. Haada manaaxii wallaa maa manaaxii. Haada miskiin wallaa maa miskiin. Masgiida seentee moo? Hunnoo sin jeera. Maaliif ni hifattaa? Ibaadaa hifattaa. Obboleessoo, qalbiidha. Yoo qalbiin teenya diliin guutamte hin dandeessuu salaatu. Salaata ammaas laali, salaata kimbil kimbilii salaattaa bar. Hin boohartu Rabbii wajji. Waan qabnu bar salaata qabna, wanni qabnu waan takka hin qabnu, obboleessoo. Isii tana akkamii boohartaree? Hin dandeessu. Maaliif? Rasuulaa jee bar salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Ismaa ba'a. Wallaahi sin jaa. Hadiifni Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam hirriiba namatti hin fidu, abbaa haasawuutu hirriiba nama fida malee. Laal, wal hadiithu rawaahu al-imaamu Xabraaniyyu fil Awsat wa Abu Nu'aym fil Hilya bisanadin hasan min hadiithi Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ما من قلوب إلا قلب ولو إلا وله صحابة، ما من القلوب قلب illaa walahu sahaabatun ka sahaabatil qamari je. Qalboowwan takkallee waa hin taane qalbii saniif haala duumeessi tahetti malee. Akka duumeessa ji'aa ka tahee. Beynamal qamaru mudii'un idha alatuhu sahaabatun fa adlama je ilal. Hadiisa ajaa'ibaatiin si jaa. Oduma ji'ini kun ifu jiruutiti hangunumatti duumeessi ji'a kanarra dhufeetiti ifa san dhoorkeen akkan ifne. Hangunumatti duumeessi san irraa kaanaan ifee. Obboleeyyan kiyya, akkana jechuun maal jechuu? Namni muslimaa yeroo garii garii dilii hojjeta. Yeroo dilii hojjenne sani nuura qalbii keenya keessatti iimaana ifu sani diliin tun dhufteeti haguugdii akkan ifne gootii jechuu. Tanaafi ibaadaa keessa kaslaana. Arrani salaatta, boruun salaattu. Yoo gama Rabbii tawbaa deebinee, istighfaara heddummeessinee, huccuu dileetti daleene san hulaa tawbaa dura darbineeni imimmaan dhugaatiin haayneeni ibaadaan sii laaffattee jirtiin sin jaawar obboleessa kiyya. Aboo, nama akkanaan agarre ani je'ee mucaan na duratti ni booye, if qabe malee. Obboleessa kiyya, dilii cufa saahiba kee wajjin hojjattee, waayyuu wajji gootee, gurbaa san Rabbiin tawbaa irra deebi'ee masgiida deebi'ee eegasii gurbaa san laaluun nama si qaanfachiise hin jiruu jennaan, wallaahi imimmaan if qabee na duratti. Akkana ta'uu qabnaan sin jaabar. Saahiba kee akka feete dilii wajji daleeyde, guyyaa Rabbiin masgiida si geesse sirraa qaanfachuu qabaa, jijjiirama ati jijjiiramterraa. Hunnoo hadiisa Rasuulaati gaa, salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Yeroo tawbaa deebite duumeessi cuqqaaleen san sirraa kaasaa, Rabbiin laaffachaa dhufti, ibaadaa jaalattaa, sarfii duratti deemta. Isii tanaaf rakkachuu qabnaan sin jaa. Qalbii, waan biraa dhiisi, nyaataa miti obboleessoo. Nyaata urgaawee seenii ajaawee bahan sin jaa bara. Huccuu ni dhumti. Addunyaa bareedduu kafana mitir 3tii fi shittoo ni gadhiisnee deemnaanii. Karaan dheeraadhaan sin jaa obboleessoo, waan meeqaa jira. Sakraataa jira. Qabrii seenta. Eegasii ka'uu maasharaa gaafii jira. Obboleessoo, ummata qabrii silaa dheeneen sin jaa bara. Qalbiin na booyaa. Maal feetan jarana? Ramadaana keessa jirraa bara. Wallaahi hogguma takkaan subhaanallah wa bihamdii jechuu fadhaa siin jaa. Wallaahi raka'uma lama bareedduu takkaan Rabbii kiyyaaf salaatuu fadhaa. Wallaahi hogguma takkaan qalbii tiyya adda kiyya dura Rabbiidhaaf suduudee, yaa Rabbi nan kaasinii suduuda kanarraa. Akka Abdillaahi ibni Umar jee radiyallahu anhu wa an abii, sadaqaa taka kannate gartee, yeroo kannatu mucaan isaa du'aa'ii godheef, yaa abbaa, sadaqaa tee tana Rabbi sirraa haa qeebaluu yeroo je'uuni, yaa ilma kiyya, silaa Rabbiin waanuma takka narraa qeebale, yaa Rabbiin kiyya silaa suduuduma kana narraa qeebale, nan kaasinii, baqa na ajjeesii ammaan tana. Maaliif? Rabbiin akka keenyaatii miti kaa, jalla jalaalu Rabbii. Obboleessoo, waan xiqqoo takka kanniteeti bara akka gaara Uhuditti sii guddisaanii bara. Ati qarshii kannite, namaatutu qarshii kannite siin jaa malee inni qarshii kanniteen hin jiru isa bira. Obboleessoo, inni kannite isii tana ammas fudhadhuun siin jaa ofii haasawa jabeessuudhaaf. Itikaafa seentee, maasha Allah, tabaarakallah, joolleen galii wallaahi waan bareedaa godhu jirti. Salaatu taraawii salaatu jirti. Garri salaatu taraawii maa isalliish, salaatu leeyli salaata. Salaatu leeyliin amataa gadaa jirti. Salaatu taraawiin bahuuf deemti, guyyaa shanii moo afuriitu hafe, ni baate, hin deebitu amata dhufu yoo Rabbi jee. Eenyutu nu keessaa, obboleeyyan kiyya, namni amata dhufu wajjin soommannaa naan jechuu danda'u ni dandeessanii? Rabbi beekaa, usuubii wal agaruu. Haya, dubaree namni kun dubaree ibaadaa marxifannee godhuu hin qabnu. Mee ilaalqa. Leelatul Qadrii qunnamuunis, obboleeyyan kiyya, ganama baatanii duumeessii akkami, mee aduun akka gaarii baate hin rakkatiniif hin sin jaawar. Ka dabare jennee miti. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam sharxiin Leelatul Qadrii qunnamuu waa sadii bar. والحديث متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام خدرا، شرطين درا، من قام نما دابت san. Ana kan sin jee dhugarraan boon ka dabare yoo yaadatte, maaliin sin jee? Magriba boodaan sin jee. Ammaan tana ka dabare khuxuba irratti si himeetin jira, kan yaadattanii ishaa'ii boodaayii. Ishaa'ii ta'e jama'aan salaadhu, eegasii salaatu taraawii salaati. Hanga imaamni assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah jedhu hin deemin. Amma ijoolleen natti oowwu jettee deemti. Amma kuni huccuu khafiifa uffate, inni khafiifa uffate, ana mudawwaraan irra uffadhe, anatti oowwuu qabaa bara. Garuu ni obsita kaa fi amma soommannummaanuu qadara nu barsiisaa hin jenne. Taskut, ni dhaabbatta, humaatii miti. Yoo booda nutti kana ta'e gabbaaneeti shaawara fudhannee deemina. Man qaama Leeylatal Qadri, halkan sadarkaa qabu san namni dhaabbate iimaanan, iimaana barbaachisa. Isuma barbaannaan sin jaa. Wahtisaaban, galata Rabbi irratti lakkaawwataa haala ta'een. Namaa miti, saahiba kiyyaa seene fi sittiin eesha ammani, saahiba kiyya abaluu seene, annaan seene, lakkii obboleessoo. Isarra lakkaawwadhu. Yoo akkasa ghufira lahu, isaaf araaramamaa, maa taqaddama, wanni dabare, min dhanbihi, dilii isaatirraahi. Ishaa'ii jama'aan salaannan, salaatu taraawii wajji salaatte, imaamticha kee wajji hanqa inni fixatuu hin deemin. Eegasii obboleeyyan kiyya ka islaamaa, lubbuu tiyyaa biteessaniif maaliin dhaamanii beektaa? An salaatul leeliin dubbanne, na dhagayuu jirtaa miti? Yeroo adaanuuf deemu, amma meeqatti adaana? Sa'aa 11:25 irrattuu adaana moo kam? Sa'aa 10 sanirraa du'aa sawwii. Gabbaatii aduun laalin guyyaa 10 akkasi dhaabbannaan, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, leelatul qadrii harkattee ni jirta. Aboo, warra harkate rabbi nu haa godhu. Dhumtee makkaabbada አያስፈልግም siin jaar. Akkaabdeen eenyu? Har'a dura isin hin jenne, muslima. Warri khilaafa qabu eenyu? Muslimoota. Dinni islaamaa hin beeku waan kana cufaatu. Halkan guutuu dhaabbachuu miti ammas. Imaam Ibrahim ibnu Yazid Annaka'i rahmatullahi alayhi rahmatan waasa, inni taabi'ii guddaa. Gooftaa rabbii sadarkaa isaa san nu haa geessuun siin jaa, obboleessoo. Maal je'ee? Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam dhaabbiin inni baanu hanqamii jennaani, hanga re'eettiin takka gorra'amtu. Re'eetti takka hanga gorra'amtu. Aboo, ijoollee maarree jira, sa'aa nuu qabaa jedhan, sa'aa nuu qabaa jeeti bar daqiiqaa 15. Aboo, an torbattiin gaggeessaa nuuf sin jaa. Ati wahayyuu isii wajji baasinsa daqiiqa 30. Daqiiqa soddomman san dhaabbannaan laa mahaal harkatteeniin sin jaa, obboleessa kiyya. Walaa aduu naan hin geenye. Takka silaa isiniif himuusa moo eega ramadaanni baheen isinii hima boo. Aboo, eega baheen isinii hima. Amman taatu. Aboo, silaa leelatul qadrii isiniif hin hima, milikata siitiin sin jaara. Eega baatee miti yarra. Nin hima. Himu? Aya, warri himaa jettame. Oo, fuula hawsu mucaa namuu awoo namuu baase. Hogguutuu obboleeyyan ka islaamaa. Leelatul qadriin eeguma taate booda namni kana jaabara. Ganama aduun akka gaariitti hin baatu akkasimi yoo yookaan rooba faan roobaa. Eegaa waan akkasii jira. Sareen ni iyyitii, sareen guyyaa san hin iyyituu kayyoo jalaa dhayi. Hada hadith la yasih, obboleessa, sareen hin iyyitu. Oggu ganda keenya ganda sareeti hada. Eegaa oggu uuma jetti moo. Ani ta guyyaa sanii siimu 27 hadiifni ji'oos arra dura ani jeetin jira. Onnoo arraan tana jalaa dhayi sanis. Amma yoo rabbi ji'o boruu ni gartaan siin jaa masgida. Jalaa dhayi. Jalaa dhayi. Ni jijjiiramti. Anuu je'ee bar. Ulamaa irratti hirkadheetin jee, yaada kiyya hin jenne. Sahaabaa 11 dhaweetin hime. Ammallee siifin dhawaan sahaabaa 11 sanan. Taabi'ii lamaan sii dhaye, ammas taabi'ii lameen san siif hin dhawa. Atbaa'u taabi'ii lamaan dhaye, ammas sumaaf hin dhawa lameen san. Arjummaa rabbiitiin. 27 ni kajeelamaadha malee 27 ni taatii miti. Ammaan tana hojii manaa taniin isinii kennu maal seetanii beektaa? Salluu ala nabii. Takkati deebisaa. في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، رسول صلى الله عليه وآله وسلم أكان سننجي نمني هقوتو تتاتي سنهما إيغا تاتي بودا. Halkan isaan agarree boo, aduun arra akka gaariitti hin baane, rooban agarree tiftifi. Ani ta guyyaa saniitiin seema guyya san. Rasuulli salawaatullaahi wa salaamu alayhi bi abii wa ummii wa ruuhii wa nafsii wa qalbii wa kiyaanii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ji'aatu tuutu halkan san keessa bahaa ji. Silaa halkan diiddan booda ji'ini bahuu hin qabu kaa. Saa wallaa masaa eekaa 14 guutuu, 15 san booda hin jiru ji'ini. Assalaamu alaikum, nagayitti akkasii mogam. Halkan san ji'aatu tuutu bahaa, ji'ini tirii cinaa tahee bahaa. Akka tirii cinaa tahee bahaa. Obboleeyyan kiyya, yeroo isin salaata ishaa'ii salaattan, salaata taraawii salaattan, gabbahaati ji'a san laala. Yoo ji'a san agartan, halkan san halkan leeylatul qadriitiin siin ja'a. Amma halkan san dabaree jiraa yoon isin hin ji'oon. Saa wallaa masaa. Ijoollee tana ni himeef warra kan saa wallaa masaa yoon beene saa han jeen kaa. Halkan san dabaree jira. Namuu tana hadiisa kana dhageessanii jirtanii har'a dura. Abdulhakiim qorqodaa mitiin sin jaara. Maaliif sheekootiin ta'e irratti hin qorqonne ani? Oduu dhukkubuu na qaraasisan. Ani sifuma isaaniitiin tana fudhadhe. Inshaallah. Halkan san ji'a sahanaa cinaa tahee bahaa, qorii cinaa. Yeroo san halkan san leeylatul qadriitii, halkan san obboleeyyan kiyya dabaree jira. Guyyaa biraatiin isinii hima. Halkan san dabaree. Wallaahi bakaytu. Wallaahi bakaytu. Salawaatumaan godhee guyyaa san Allaahumma salli wa sallim wa baarik alayhi adada khalqika wa ridaa nafsika wa zinata arshika wa midaada kalimaatika laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah yaa ergamaa Rabbii sin jaaladhaan jeen wallaahi salawaatullaahi wa salaamu alayhi harkin san dabaree arra siif hin himu guyyaa biraatiin si himu. Hogguutuu leeylatul qadrii yoo beekuu feetan salaata ishaa'ii jama'aan salaati, salaata taraawii salaati, eegasii ji'a san laali, halkan ji'aa san dabare amma qalbii si cabsuufi miti harkanin si himu. Numa salaanna salaatu taraawii ammas numa salaanna. Salaatul leelis inshaallah numa salaanna. Subiis inshaallah jamaan dhufne numa salaanna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anniis numa jenna. Garuu warri halkan san dhaabbate harka teeniin sin jaa. An akkaan sin jee feetu mallattoo beektus beekuu baattus halkan san yoo dhaabbatte halkatti aboo isin irraa hin gabaabse isin hin dheeressu. Halkan san halkan duraati. Halkan duraa san dhaabbatanii halkan duraati. Halkan duraati. Ni la'onnooti ji'ini. Oo mistirii ajaa'ibaa isinii kanneen warra. Saahibni kee tokko inda tana garaacha jee. Laa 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 jiru jedhe obboleessa. Halkan duraati. Wayuxuulul kalaam. Dubbiin ni dheeratti. Ni tolti. Mi'ooytuudhaan siin jaa. Namni milkaa'uu fedhe rasuula haa qabatu salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Hanga hafte tana obboleeyyan kiyya lubbuu kiyyaa fi keessaniif wallaahi qur'aana haa qabannu. Qur'aana wajji saahiba haa taanu. Qur'aana hogguutuu haa dubbisnu. Qur'aana hogguu haa dubbisnu. Istighfaara haa heddummeessinu. Fi ammas baatiin isii guyyaa 10n kana keessa fa'a du'aa'iin namaa qabeelamti moo kam du'aa'itti haa jabaannu. I'tikaafa seenuun keessan obboleeyyan kiyya fatanaan isii jabduu yoomi ni beektanii? Walaa anaas walaa atiisin sin jaa. Guyyaa iida taatee boruntaa isaa jechuudha. Arra iida oollee namuutuu nyaata jira. Kaanis saahiba isaa bira shaafee jira. Yoo subii nun finne iitikaafni keenya faayidaan qabuun sin jaa. Iitikaafni ati seente subii si fiduu qaba. Arra ammaa mitiin sin jaar. Guyyaa bahee iida san jechuun. Arraan tana salfii dura irratti itti keeshaa wal darbu jirta. Boru kursii baalagee san irratti keeshaa wal darbitamu. Ati boruus salfuma duratti saahiba kee anaa dhufe jettee itti keeshaa wal darbita. Guyyaa san nuu kabaluu qaba. Iitikaafa seentee jahan shawwaalaa yoon sanaan yoo hin soommannes nas'alullaha salaamata wal aafiyaa. Dardaroota akka sahaabaa san ta'uu qabnaan sin jaabar alayhim min Allaahi ridwaan. Jeynoota si rifachiisan maarkiin rabbiin isaan wajji nuu qaba obboleeyyan kiyya. Isaan wajji isaan san daaraa nama godhuuf qophiidhaan sin jaa. Wayaxuulul kalaam. Istighfaara haa heddummeessinu, du'aa'itti haa jabaannu, hanga nuu hafte obboleeyyan kiyya salaatatti haa jabaannu. Asrii ka dabare yoo yaadattan waa'ee sunnaa nuu hime bar obboleessi keenya tokko. Sunnaa meeqa nuu hime? Sunnaa sanitti nu cufa haa jabaannu keessaa warri itikaafaa takbiiratul ihraamiin isin hin dabariniin isiniin ja'a. Wallaahi tanin sii dhaamu tamaayyii tana jeetiin fixaa hogguu meeqa tana jeetiin fixaa isin hin je'u namni akka hirriibarraa isin hin kaasne hin eehaminaaf wallaahi. Abadan! Alaarmii tee guuttadhu yeroo sa'aa jahaattis alaarmiin tee si haa kaastu. Sa'aa 6:25tti azaanaami wallaahi jahatti ka'iin sin ja'a. Shiwaaka kee likki shiwaakadhu salfii duraa tee qabadhu. Asriis namni sin kaasin. Subii namni sin kaasinii. Ifiif ka'iin sin ja'a. Anis lubbuu tiyyaaf taniin dhaama. Anis kanin dhaggeeffadhe isin anis kanin dubbadhe isin warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Anaaf isinuu rabbiin addunyaa fi akhiratti rabbi nu haa milkeessu. Warra soomanni isaanii qeebalameef irraa rabbi nu haa godhu. Qur'aanni nuti qaraane warra isaan irraa qeebalamteef rabbi nu haa godhu. Sadaqaa nuti kannanne warra isaan irraa qeebalamte rabbi nu haa godhu. Diliin teenya ta dabarte cufaatuu rabbiin nu haa araaramu. Ta hafte ammoo irraa nu haa tiisu. Rabbiin tawbaa nurra deebi'ee warra tawbaa gama isaa deebi'e rabbi nu haa godhu. Sakraata irratti jecha dhugaa san rabbi nu haa qunnamsiisu. Du'a booda jaalala isaatii fi mana bareedaa san rabbi nu haa qunnamsiisu. Allahumma salli wa sallim wa barik. على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان.